Walaloo gabaabduu qooccoo argisaan dhabu. Har'a dhiiseen tare boriin harka kenne egeree kalaquu fi lagee yaadaa seenee yaadni riiba ta'ee shillimii miidhagaa keessa ka'uun cima mi'aan akka dhangaa. Dhimmin durin beekne sammuu koo fudhatee lafan qaman jiru garaan koo baqate. Geejjiba toleetiin deemee babarrisee takka kukkubachaa takkas kuruphisee dhokadhee qaxxisee lixee yaada suuqaa isa darbeef gaddaa isa dhufuuf aadaa kaleen jijjiiramnee fi mar'imaan of waaddee egeree dhuumamnee fi dhukkubee gadoodee goolletti achi siqee kophaa yaada kuusaa kanaan otoon jiruni meeqa baasee buusa. Naasuun natti dhufee gidduutti akka tasaa inni yaada ture naarkaa badee mo'ansaa nyaanni abjuu keessaa mi'aan hin quufamne manni qilleensarraa ijaaramee hin dhumne akkuma qoosatti bubbeedhaan fuudhame. Na jalaa dhokattee boola maali seente amma ka'ee kaadhee barbaachitti fufuu samii tolu taalee yoon dadhabes kufuu taa'ee yoon gaafadhe namnuun nan dadhabu. Yaadicha waammadhus dhagna iyyuun qabu moo simbirroota waaqa kee marsiisu warra dhimma dhabuuni danuu bashaasisu dhiphoo fi kophummaan warra mataan buufne boriif yaadanii warra dilbiin kuufne beela'anii dhaban gaarummaadhaan diriirsaa quufanii immoo nyaatan gammachuun shubbisaa isaan na haa gorsan shaakala waan qabu tarii yoon carroomes qooccoo argisaan dhabu. Galatooma. Addaan baadhee nafnu yaa jigaakoo sirra seenyuun na beekaa gobaakoo kan darbe sambadii sisittiin kaasuu nattiin kaasin wanna yeroo honnu gootee isa yaadde sammuun gaabbiin.